Shabaabaka qabla haramika, dardarummaa tee saammadhu odoo hin dulloomne duratti. Mal jeen? Wallaahi innii la uhibbuka yaa Mu'aadh, Allaahaanin sii kakadha yaa Mu'aadhow, aniin kun sin jaaladhaa je'en. Eenyu akkana ja'aani? Irra caalaa ilma namaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam. Akka gurbaa takkaa tahii je'e bar. In ataw ba'dahu, eega ati duute booda warri si boodaa yoo dhufe, yaroo dhufan mal ja'an? Hunnootii bar kuni faana isaatii bar. Inni Mi'eessoo keessatti dardara collee amanamaa, nama Rabbi sodaatu, nama beekkumsa qabu, haadhaa fi abbaa isaa harkaa fi fuulaan ka itti tolu, manguddoo ka kabaju, nama akkanaa turee bar. Anaa fi ati hoo mal goone Mi'eessoof? Anaa fi ati Itoophiyaaf maal goone? Addunyaa muslimootaaf maal lafa keenye? Dardara muslimaa yoo laalte qalbiituutu si caban sin ja'a. Akkaan dura je'e garuu amantaan islaamaa Rabbi boodaan jalla jalaalu Rabbii kanas sarramteeni dardara akka kiyyaatii fi akka keessaniitiif maali mullata gaarii qaban isan. Mullachuu fadhuu oduu hin ta'in mullata qaban isan, kaayyoo qaban. Kaayyoon isaanii ashaaraa dhiisanii addunyaa tanarraa deemu. قولي أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، بقى ربي نجيا ونقرسيسي أبو ربي يا دام مراد غيسن إسني فاقوت. آمين. وياك يا ما ورقة ديس أرشي جلتا وربي نواتايسو. آمين. غرسا جباب دوتك. Daqiiqaa muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Hadiisa bareedaa tokko keessatti Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal hadiithu fi sahih al-jami wa fi sahih targhib min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam اغتنم خمسا قبل خمس. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gurbaa tokko gorse hadiisa kana keessatti. Achi keessatti maal je'eeni? Waa shan duratti saammadhuu je'een. Waa shan duratti saammadhu. Amma achi keessa takkuma qofa akka irraa haasofnu fadha. Maal je'eeni tokko? Shabaabaka qabla haramika, dardarummaa ta'e saammadhuu odoo hin dulloomne duratti. Amma yoo laaltan bakka cufaatuun masgiida keessan bareedaa kanas magaalaa Mi'eessoo arraan tana ganama Asaboo turre, achiis addunyaa guutuu yoo laalte ammaan tana dardaroota. Garuu kanumaa waliin dardaroonni yeroo isaanii itti hin fayyadamnes hedduu takkaatu jira. Dardarummaan tun ta zala'aalama akkanuma itti jiraannu saha namni hedduun tokko. Garuu dulloomti san ni dhufti ahibbatii fillah. Dirqama nama dheengadda miila lama fayyaa ka qabu diriiraa ka deemu odoo jo'uu umriin bakkooraa isa qabachiiste ahibbatii fillah. Odoo guyyaan san hin dhufne amma yoo dardarummaa keenya saamanne, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, diini duniyaa akhirattuu ni milkooyna. Warra waan tana cufa keessattuu milkaayu Rabbi nu haa taasisu. Sahaabota alayhim min Allaahi ridwaan, yoo amman tana seenaa isaanii laallees wanni isaan godhan dardarummuma isaaniititi itti faa'idooman. Amantaa islaamaatis eega Rabbii keenyaati jalla jalaalu Rabbi warri nassare dardaroota akka kiyyaatii fi akka keessanii kana. Isaanirra guddaa ka ture Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaafa wahyiin isaanirratti buutu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dardara guutuu ganna 40 ture. Hadiisa isaa Imaamul Bukaarii odeesse xayyaballahu tharaa. Hadiisni kunilleen Abdillaahi ibn Abbaas umarraa dhufe radiyallahu anhuma. Eegasii ka isaanitti aanu Abii Bakrin Siddiiqi radiyallahu anhu ganna 38 ture. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu an ganna 27 ture. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu an guyyaa islaamawu sani ganna 10 ture inni fan. Usaamaan ilma Zaydi radiyallahu anhuma gaafa Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam jara gootoolee gurguddaa sanirratti amiira isaan godhee isaan ergu dardara ganna diiddamii ture, amata 20. Mu'aadh ibn Jabal Abi Abdirrahmaan aleyhi minallaahi ridwaan amantaa Islaamaa yeroo qeebalu ahibbatii fillaah dardara ganna 18ti ture. Mee isin amma dhiifama waliin warri amata 18 taatan mee harka keessan naa baasaa as keessa. Ganna amata 18 dardara ta'e. Laal as keessa numa jirraa umriin teenya jechuu fadheeti bar. Isin qaanfachiisuu fadheetii miti. Asuma keessa dardara akkana amata abboo faa yoo kana taate malee nu cufni dhibbarraa 98 masgiida kana keessa ammoo warri jiru dardaroota. Aboo warra dardara amantaa Islaamaa nassare Rabbi nu haa taasisu. Amata 18tti qeebalee ahibbatii fillaah amata meeqatti du'e? Harka baasee eenyuun nuu deebisa? Harka baasee. Mu'aadh ibn Jabal Abi Abdirrahmaan alayhi minallaahi ridwaan amantaa Islaamaa yeroo qeebalu gurbaa ganna 18 ture. Gaafa du'u hoo amata meeqatti du'een isiniin je'e bar. Harka baasee gurbaan tokko as bira. Laa dogoggoree jira 39tti hin duune. Kudha saddeettan sanirratti yoo 16 idaatan meeqa? Soddomii? Isaa ganna 34 du'e. Narra xiqqaadha. Maaliifin tana isinii fide ni beeytanii ahibbatii fillah? Rasuulli Rabbii sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi bisanadin sahiihin rahmatullaahi aleeyhi rahmatan waasi'a isumarraa dhufe Mu'aadh ibni Jabalumarraa dhufe radiyallaahu an mal je'een Wallaahi innii la uhibbuka yaa Mu'aadh Allaahaanin sii kakadha yaa Mu'aadhow Aniin kun sin jaaladhaa je'een. Eenyu akkana ja'aani? Irra caalaa ilma namaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam. Anaa fi atiituutu bar wallaahi yaa ergamaa Rabbii si jaalanna warri je'uun. Inni guddaan san sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam gurbaa kanaan wallaahi ani sin jaaladhaa je'een. Maaliif? Waan inni godhe ka mallattoo ashaaraa inni dhiise beekkumsa akka gaarii warra qabu keessaayi. Warra haafizul Qur'aan keessaa inni warra jiruun siin ja'a. Gurbaa ama 34 billaahi aleyka. Arran tana waa'ee isaa haasa'u jirraa bar ganna 1440 dura waan dabar. Anaa fi isinoo hawaasa keenyaaf, magaalaa teenyaaf, ganda keenyaaf, masgiida keenyaaf maal godhu jirra? Amas 34 billaahi aleyk. Wa kun ka rajulin in ataw ba'dahu yaquuluuna marra wa haadha al-atharu akka gurbaa takkaa tahii je'e bar. In ataw ba'dahu eega ati duute booda warri si boodaa yoo dhufe yeroo dhufan maal ja'an? Hunnootii bar kuni faana isaatii bar. Inni Mi'eessoo keessatti dardara collee amanamaa, nama Rabbi sodaatu, nama beekkumsa qabu, haadhaa fi abbaa isaa harkaa fi fuulaan ka itti tolu, manguddoo ka kabaju, nama akkanaa turee bar. Anaa fi ati hoo mal goone Mi'eessoof? Anaa fi ati Itoophiyaaf maal goone? Addunyaa Muslimootaaf maal lafa keenye? Nama akkasii ta'u guyyaa 3 ati duutee guyyaa 3 boodatti ka isa irraanfatan nama akkasii ta'uu hin qabnu. Yoo amman tana haala muslimtootaa laalte wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ijarraa oduun tahin qalbii teenyaatuutu booyaan siin ja'a bar. Sharaa keessa ni taa'an sharaa keessatti maa laa ya'niin siin ja'a wanni achi keessatti dabarfamtu. Saahiba jettee qabda nas'alullaha salaamata wal aafiya janaazaan masgiida keessa jirti inni masgiida irratti irkateeti dhaabbatee sigaaraa dhawa saahiba kiyyaa ka jettuun dhufeetillee salaatul janaazaa sirratti hin salaatu. Dardara muslimaa yoo laalte qalbiituutu si caban siin ja'a. Akkaan dura je'e garuu amantaan Islaamaa. Rabbi boodan jalla jalaalu Rabbii kanas sarramteeni dardara akka kiyyaatii fi akka keessaniitiif. Maali? Mullata gaarii qaban isan. Mullachuu fadhuu oduun ta'in mullata qaban isan, kaayyoo qaban. Kaayyoon isaanii ashaaraa dhiisanii addunyaa tanarraa deemu. Ama 34 bar, billaahi alik. Nuti yoo laalte ammaan tana umrii teenya waan hin jirretti bar, waan hin jirretti, waan hin jirre. Famous ta'uu fadha dardarri cal je'ee humaa takka qophii hin qabu bar. Maali qophooyte? Humaa takka daaraa nama gooti ni beeyta. Sanirraan ammas wanni nama gaddisiisu waan dhukkuba jarri Muslima hin taane qabu saniin beekamuu fadhuu keenyoo. Maaliif? Karaa gabaabaadhaan. Odoo amman tana obboleeyyan amma arra wal barre ijaan jechuuka social mediaan warra wal beeynu yeroo amma asii wal agarre waliin haasa'uu turre Ustaadun Alfaadil Abu Bukhari Aadam Hussein waliin, matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya, maal je'een? Ani nin himeef waan takka. Yoo hubannoo feete ni beeytaa yaa ustaada keenya, waa afur yoo godhe namni hubannoo ni arkata. Achi keessaa tokko maali? Qullaa ta'uu qaba. Huccuu xibiqbiqii uffattee intalti viidiyoo isii yoo gallakkiste namuun laalan. Garuu shari'aa Islaamaa keessatti akkas ta'uun ni jirti, obboleeyyan kiyya. Beekamtii fokkottu maaliif? Karaa laafaa ka taana ammoo famousummaa jira. Infamous ta'i, faallaa ta'i, faallaa ta'i. Waan aqiidaa abbootiin teenya Qur'aanaa fi hadiisaan nutti fidan isiisan faalleessu, yeroo sanis ni beekamta. Taana ammoo be a victimiin je'een, nama miidhamaa ta'e odoo hin miidhamnellee. TikTok irratti bahi, intalti taniin an jaaladhe na dhiistee je'eeti gurbaan tokko ni booya, viidiyoo isaa nam 400,000 5,000 laalan. Aboo, billaahi aleek, dhiirri achirratti if baasa. Keessaa'u ana Muslima jette, bravo aleek, ana Oromoo jette, masha Allah tabaarakallah. Aboo, kofofii ajooytuu abbaa wali qabataa jettiimi manguddoon. Mee maal goone? Be a victim. Sadeen fokkottu. Maaliif? Ta afuraffaa tuni jabduudha itti beekamuun garuu ni danda'ama. Ee, sanirraanis beekamummaaf godhuu hin qabnu bara. Be excellent, collee namaa ta'e. Yoo collee taate, mul'ata gaarii yoo qabaatte, si beek wasiilaadha malee. Ahibbatii fillaa, mobile kaameeraan jiraachuu baatus bar ulamaa'in dabarte waan tun cufa ni jirti. Nama akka isaanii beekamaa jira. Addunyaa tanarraa irra beekamaan ilma namaa Nabi Muhammadii bar, sallallahu alaihi wa sallam. Mee maal fayyadameeti? Minbaruma isaatirra dhaabbateetiin sin je'a bar, sallallahu alaihi wa sallam. Tawhiida lallisa, tawhiida barsiisa. Eeganaa akhlaaqni isaa hoo yaa salaam! Wa innaka la alaa khuluqin aziim jee isa faarse Rabbiin jalla jalaalu. Rabbi ergamaa tokkoof Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kakatee inni kun ergamaa kiyyaa ka je'een hin qabu Nabi Muhammad malee, sallallahu alaihi wa sallam. Yaasiin wal Qur'aanil hakiim innaka lamina almursaliin kakatee ati ergamtoota irraayi. Ganna 63 jiraate bar. Garuu umriin isaanii amantaa Islaama irratti, da'awaa godhu irratti jechuu kiyya. Amata isaan guutuu Islaama irra ka hojii hojjetan ammoo amata 23, sallallahu alaihi wa sallam. Waan isaan godhan eenyu godhuu danda'a bo? Anaa fi ati karaa hin jirreen bar, waan hin jirre oluma darbisiin jetti. TikTok sakin agarre, reelsii jira, Facebookii yoo seentes oluma darbi. Sa'aan teenya kan hawaasa keenyaa dhiisiiti lubbuu teenyaaf waan takka bu'aa hin goone. Qur'aana qaraatee hin jiru. Dardara meeqa qalbii si cabaan siin jaabar. Amata 25 Faatihaa tolchee qara'uu hin danda'u, hin danda'u siin jaa. Oo, akkamitti hin dandeenye? Wasta'in billaah walaa ta'jaz, Allahan gargaarsifadhu hin hifatinii jee bar Rasulli, sallallahu alaihi wa sallam. Jara asahaabul kahfii san yoo laalte waan tana godhanii bar, dardarootaa bar. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa jee bar. Isaan kun dardarranii jee bar. Aamanuu birabbihim, Rabbii isaaniititti ka amanan. Wazidnaahum hudaa, nutiis qaceelloo isaaniif daballee jee. Aboo Rabbiin nuufi hortee teenyaaf qaceelloo Rabbi nu haa dabalu. Dardaroota dardaroota. Orma isaanii da'awaa itti godhanii gama tawhiidaa isaan yaamanii zulmii dhiisa, shirkii dhiisa yeroo dhadhaban gara gaara isaanii baqatan. Arraan tana bar muslimaatu muslima akkasa duulaa bar. Ustaadi kabajaa qabu tokko, sheekhni keenya, aalimni keenya, yaa muslimtoota dirree irreechaa hin dhaqinaa yoo jee bar, waaqeeffataa odoon ta'in muslimtootaatutu ustaada sanii dagaala kaasaa bar. Eesh khassakanta? Maali mujaamalaan akkana nin sirbaa harmaan dhoysadhaan maali? Washirku fahadharu fashirkun zaahirun dhal qasmi laysa biqaabili lghufraani وهو اتخاذ الند للرحمن أيا كان من حجر ومن إنسان. علامة ابن القيم يجي طيب الله ثرى والشرك فاحذره شركيتنا إفي إيجي جيرا شركي جتشون بر قودو دابر خوني ربي فاتو خوني إلمنا ماتي فاتو لا أكن ننجرتو شوفني نو خنوما إلمنا ماتي مالي ربي في متي أني إرى دريسا وروا ولتك أبوتي جيبر شريكا نقرر بزنس وروا يدلو أني دريسا سانيتي وان خنا ربي فاتو خوني مسجد لا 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 بلسو ونياتي قوتي فولنا ما فيت إسو ما في إسا في متي تا إسا قل كل سمالين الراهن كيبلو Araaramni hin jiru yoo shirkii san irratti du'e wal iyaadu billah. Dhadhabnaan dheeysan maqaa isaanii Qur'aana irratti bar maqaa isaanii hin dhoomin malee isaan dhawee bar. Suuraa san suuratul kahfi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam juma'atu akka qaraanu nu barsiisan salawaatullaahi wa salaamu alaihi. Hadiisa isaa Imaam Muslimii odeesse tayyaba Allahu thara Abi Sa'iid al-Khudri irraa dhufe radiyallahu anhu. Dardaroota turan wareegama amantaa isaaniitiif kafalan. Yoo amma haala muslimaa laalte qalbiituu tun nama caba ahibbatii fillah. Waan takka ganama kana agaree tana gammachiiste keessa awoo Rabbiin gammachuu malee gadda isinirraa haa qabu. Muhaadaraa fi eeba magaaluma teessaniif dhiyoodhaamii asaboot. Waan na gammachiise magaalaa birarraa warra dhufee Qur'aana baratee warra san oduun ta'in magaaluma asabootitti ijoollee dhalattee dhiiraa fi shamaraanu warra san eebisan tun na gammachiistee beeka. Maaliif arraawuli nama biraa na'am muuxannoo irraa barachuudhaaf yaamuun waanuma jirtu humaatii miti. Garuu ijoollee teenya hoo masgiida kanaaf ijoolluma ganda kanaatitu ilmii baratee jilba isaanii, sheekootii isaanii, ustaadoota isaanii, ulamaa'ii isaanii maxxansanii ilmii qara'anii isaanumaatu dhaabbatee khutubaa godhuu qaban siin jaabar. Yeroo akkas taatan magaalaan mi'oose najjaate milkooyte addunyaa fi akhirattu Rabbi sinaa milkeessu. Kadhaan hafte jechuun arraawulee haafizaas hunnootii ijoolluma teenya qabna isaanii nu salaachisa. Sheekhni ni dhukkubsate, sheekhni hajjiif deeme, umraaf deeme, magaaluma mi'eessoo dardara dhalatee dhaloota isaa beeyne. Engaddaa asitti mutaantii uffatee xiqqaa kubbaa cacawsan isuma sanii dhaabbatee daawaa godhuu qaban siin jaabar. Yeroo san yaa mi'eessoo najjaateen siin jaabar. Allahu Akbar. Gardara ijoollee xixiqqoo siin jaabar. Guyyaa masgiida keessa cacahanii iyyanii rabshaa godhan yeroo agartan akka yeroo salaata istisqaa obaa Rabbiirra barbaannu gabbaaneeti bar dirree irratti salaannamu kam guyyaa dardaroota fi ijoollee xixiqqoo masgiida keessa caceetu guyyaa agartan Rabbii keessaniif galata galchiin siin jaabar. Guyyaa ijoollee xixiqqoo masgiida keessa rabshaa godhuu guyyaa dhabdan ammoo guyyaa san imimmaanii miti dhiiga booyuu qabnan siin jaabar. Dhiiga. Eegaa yoo masgiida keessa hin jiraanne eessa jira? Bakka puuliitii fi bakka baankeeraatii fi bakka kaartaatii jira jechuu bar gurbaan san. Gurbaa takka daa'iidha. Qaraatii shari'aatiin digirii qaba Madiinarraa eebifame. Qaraatii ammayyaatiin Saayikoloojii digirii qaba. Sheekh Yaasir Faazagaa jedhaniin, asliin isaa warra Eertiraati. Rabbi umrii haa dheeresu. Proogiraama before saying "I do", odoo qabiltu hin jirre, jaarsaa fi jaartiin agarre yeroo bar abbaan nikaa godhuuni maharii akkanatti Qura'aanaa fi hadiisa irratti, aruuza shari'aa, maharii nu jiddu dubbatamaa ta'e irratti, intala tiyya abalu abalu taja'amtu sii qindeeseetin jira yeroo jo'un, gurbaan qabiltu jaabar odoo qabiltu hin jenne proogiraama jo'u qaba. Yoo amman tana TikTok irratti "before saying I do" jette, isa san sii baas. Jecha inni je, wallaahi onnee na dhoyte. Gaaf takka inni bar Ameerikaa jiraata bar. Maal je? Masgiidi keenya masgiida akka Rasuula Rabbiitii je, sallallahu alaihi wa sallam. Nama guddaa fi xiqqaanuu takkumaa kabajaa fi jaalala masgiida keessatti arkatu. Nuti ijoollee xixiqqoo masgiida keessa hin ariinuu je. Maal jettan bo? Ayay, anaa fi ati yaa habiibii, halli keenya akkana sin jee bar. Rabshaa godhan, rabshaa san obsuu qabnaa. Maali rabshaan? Obsuu qabna. Maali ni himnaaf keessaa'u. Abbaan ilmoo qabu yoo ilmoo isaa wajji dhufe, mucaan rabshaa'uun godhuu kaa abbaa jirami. Guyyaa san najjaate yaa mi'eeso. Yoo akkas hin taane ammoo fitnaa keessa jirra. Fitnaa dhokottee fi tamullatte irraa Rabbiin najaa nu haa baasu. Ahibbatii fillaa, dardarummaa teenya itti haa fayyadamnu odoo dullumni san nutti hin dhufne, odoo dullumni san nutti hin dhufne. Guyyaa san wayi akka gurbaan shaa'ireen tokko jee bar, aboo silaa dardarummaan tun dhufte jee bar, silaa waan isiin taateen isii garsiisaa, waan dulloomti na goote qa waan duraan godhuu danda'u cufaatuutu sirraa hafaa bar habiibii kiyya. Ammaan tanaan ammoo mallattoo ajaa'ibaa dhiisanii deemu sahaabota. Wallaahi mee meeqa dhoynee dhiisnaan sin jaa. Akkaan sin jee, Mu'aadh ibni Jabal, Abi Abdirrahmaan, alayhi min Allaahi ridwaan, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kakatee, "Yaa Mu'aadhow, aniin kun sin jaaladhaa," jeen. Kana daran kabajaa jira. Warra biraa yoo laaltees akkasuma. Sa'ad ibni Mu'aadhin al-Ansaari radiyallahu an, waluma yaadachisnee bar, motivate wal kakaasuudha bar, gorsallee miti wanni arraan tanaa ka arshiin Rahaman jalla jalaalu sossootee fi gaafa du'u bar ganna 36 ture bar. Ahibbatii fillah, arshii Rahmaaniitu sossoo'eef du'a isaatiif. Maaliif? Waanuma inni godhe ka waanuma facaafatte san murattaa bar. Waan facaafatte balaaxaa hin jirre san haadhisu. Qalbiin tiyya naziifaa bar jaa bar, salaatan salaatu bar. O qalbiin tee eessaan naziifa yaa miskiina dhoortoo balaa? Mee akkam jechuu yaa fazluuk, eessaa dhufte qulqulluudhaan? Tawhiida booda wanni qabnu bar salaataa bar. Dardaroonni arshiin sossooteef. Ani waa sadittiin jabaadhaa je, waan achii gad jiruun ammoo ani laafaadhaa je. Ahibbatii fillah, waan sadeen san keessa sadeenuu taantu taan darani. Ahibbatii fillah, ani salaatatti yeroon seenu takkaa addunyaa yaadadhee hin beekuu je. Ahibbatii fillah, yeroon salaata takkaa waa'ee addunyaa yaadadhee hin beekuu jeen. Talammada, yeroon janaazaa baadhannee gara qabriidhaa deemnu, janaazaan tuni maal jetti dhiiro? Qaddimuunii jetti moo akhiruunii jetti moo? Yookaanuu namni bar dhukkuba zamanaatiin du'e bar maarree ani naan hin geenyee jee, hanqa janaazaa san awwaallee irraa karaa deemu. Amman tana hin agarre, waan meeqa godha. Kubbaa eda keessan laalee bar qabrii haasawu. Aboo, reefki bar gorsa gayaa bar, duuti hin barbaachisuu, gorsa hin godhu jee abadan. An maaliif yaada ana hoo maaltu na mudata dhiiro? Billaahi aleek, salaata rukuu'aa fi sujuuda hin qabaanneetu narra salaatamaa bar. Yeroon qabrii san seenu waa sadii si jala deemaa jee Rasulli sallallahu alaihi wa sallam. Lama ni deebi'an, takkaa hafa. Horii fi maatiin ni deebi'an. Jaartiin si jaalattu, ummaan si abadan si waliin hin seentu. Dalagaa teetii fi Rahiimur Rahmaan jalla jalaalu Rabbi rahmata isaa qofa qabda. Waan biraa hoo maal jeeni beeytanii? Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam isaa dubbatu waa hin dhageenyee je, dhagayee hoo wanni isaan ja'an waan dhugaa yoo je'ee yaqiinse malee je. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam waan meeqaatam nurratti odeessan. Mee nuti eessa jirra sanirra? Mee eessa waan meeqa? Ani miskiinummaa isinirratti hin sodaadhuu jee sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Wal hadiithu fi sahihayn. Wannin isinirra sodaadhu addunyaan tun isinirratti banamuudhaan sodaadha. Eeganaa hoo addunyaa tana keessatti wal dorgomuudhaan isinii sodaadha. Akka orma dabare wal hassadan sanitti wal hassaduu, wal waanyuu, walii quudhuu dhabuudhaan isinii sodaadha malee an miskiinummaa isiniif hin sodaadhu. Eega addunyaan sirratti banamte booda akka ummata san dhabamsiistetti isin dhabamsiisuudhaan sodaadhaa je. Arraan tana yoo dardaraan billaahi aleek aboo fuudhi yoo jetteen waan biraati sii odeessaa bar. Ikonoomii tanaan moo sin ja'a. Maaliif zinaadhaan nun sodaachisnee fuudhaan nu sodaachiste? Maaliif zinaan nun sodaachisne? Yoo zinaa hojjette wal iyaadu billaah irra xiqqaataa namaa taata. Dilii guddoodhaan dhufne. Fuula arraan tana diimaa masha Allah fakkaatu kanaatu kasala si fakkaata. Ibaadaa arra laaftuu hin dandeessu dhuftee Qur'aana asirra jiru qaastee qara'uu hin dandeessu. Gaara Kilmanjaaroo ammoo borcee tee irrisuudhaaf horuu ni dandeessa. Qur'aana as jiru fuutee qara'uu hin dandeessu. Maa tanaan nun sodaachisne? Fuudhaan si sodaachisa. Imaam Ibraahim ibn Yaziid an-Nakha'i xayyaballahu tharaa Rabbi jalla jalaalu Rabbi jaartii tee odoo hin taane shamarittii mana isii keessatti mana abbaa isii keessatti isii razaquu tureetu yeroo si bira dhuftees razaqaanii jee bar. Innaawaa ilmoo sii kanna Rabbiin walaa ati walaa jaartii tee walaa ilmoo kee si razaqaa jee bar. Allahu Akbar. Mee fuudhaan fuudha sodaatta? Waan meeqa? Thalathatun haqqun ala Allahi ownuhum. Jara sadii jee bar. Allah irratti haqaa isaan gargaaruun achi keessa gurbaa nikaa fuudhuu barbaaduu jee bar. Maaliif? Tiifamurraa. Zinarraa tiifamuudhaaf taanaan yoo fuute abshiriin sin jaa bar. Rabbiin aanaa si razaqa. Aanaatu of qabee sin jee bar obboleessu. Tujjaara tokkoo miti. Iskaaniyaa 3 አለው 5 አለው ፊ 60 105 ለምን አይኖረውም? Abbaa addunyaa fi akhiraa qabu saniituutu aanaa si razaqaa jee. Meekkana nuun jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Gabaabsinee wal hadiithu fi sahih jaami fi silsila Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu. Dardara meeqaatama keenyaatu tuutu hadiitha kana yaqiinoomsa. Meeqaatam. Kanaafuu yaa jaalawwan kiyya ka Islaamaa jecha tanan na beeytanii miti. Allahu Akbar. Yeroo teenya itti haa faayidoomnu. Keessaa'uu ji'ini ammaan tana guyyaa muraasa booda as dhufu ji'a Sha'abaanaati. Ji'a Sha'abaanaa jechuun ji'a qurraa'aa jedhan warri hifzii qabu irra deebi'a. Isaan qofa nuti hoo? Nutis ji'a muuxannoo leenjii keessatti goonu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkaan soommanuu ture ji'a kana. Ni dandeessaa nu biratti beekamaa guyyaa 15, ni dandeessaa guyyaa 28 soommaniin siin ja'a mataa dhiiraa. San booda Ramadaanni gisee dhufu ati leenjii fudhattee jirta. Waan hawaasa keessa ja'amtu jiraan agarre. Aboo arraan tana ni oowwa soommanni guyyaa duraa ni ulfaataa siin ja'a. Maaliif leenjiin qabnu haa tanaafi ulfaate? Isniina, Khamiisa, 13, 14, 15 nama soommanu. Sha'abaana nama soommanu yoo taate easy breezy laafa wal barree jirra. Wal barree jirra. Yeroo ifiitin leenjii godhu yeroo ji'a Rajabaa jechuun ulamaa'in maal ja'an ji'a keessatti qotottu ni qotta tolchita maal goota eegana ji'a Sha'abaanaa ammoo bishaan obaafatta ji'a Ramadaanaa ammoo waan sii tole san muratta qabu obboleessu malee ji'a Ramadaanuma keessa qottee bishaan obaastee nin fuudhaan bahee yookaanni. Nama oduu guyyaa takka salaatu taraawii hin salaanne Ramadaanni jalaa bahuu jira bar dardara. Maalaa yaani maal goote bakkuma bunaa taa'ee sa'aa meeqa dabarsa daqiiqaa 5 keessa buna dhuydee masgiida dhufuun hin jirtu. Maali qubna gariidha bunaan dhugaan. Yeroo teenyatti ahibbatii fillah itti haa fayyadamnu. Dardarummaa teenya itti haa fayyadamnu. Collee haa taanu. Yoo haadhaa fi abbaa keenyatti maqaa godhuu dadhabne, haadhaa fi abbaa keenya magaalaa keessan dhalattan tana keessatti isaan hin arrabsiisinaan siin jaa bara. Hin sak. Maqaatti godhuu yoo dadhabde hin arrabsiisiniin, waan gadhee hojjattee ilma abaluuti siin hin jeen. Maa akka ilma abaluu collee haafizul Qur'aan taatee fakkiin taane ka jedhamu ta'a. Aboo, sii fi hortee tee warra san Rabbi si haa taasisu. Ani gaa dubbii wanniin jabeessuuf waanumaan si jaaladhuufi beeka. Allahu Akbar. Wanni biraan jirtu bar. Nama sin marame cufaatuu ka si jaalatu sitti hin fakkaatin. Ka siin lole cufaa ka si jibbu sitti hin fakkaatin. Maalirraa naan lolee jee. Guyyaa akkas yaanne nam takkaa wajji wal hin dhabnu bar. Obboleessi guddaan ni lolaa ban agar. Waan akkanaa goota. Maaliif naan je'e isa? Guyyaa san obboleessa kee ka garaa tokko keessaa baateehuu sin je'a bar. Wal hin dhabdu. Sheekha wajji wal hin dhabdu, manguddoo wajji wal hin dhabdu. Ati nagaya addunyaa fi akhirattu Rabbi nageessi haa godhu. Asuma irratti hin dhaaba. Awoo, Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Hamtuu cufa Rabbi isinirraa haa qabu. Kheyrii cufa walitti isiniif haa qabu. Aboo, warra mi'eessoo, akka nu jaalattanitti Rabbi isin haa jaalatu. Hamtuu cufa Rabbi isinirraa haa qabu. Dubraa fi shamara keessan Rabbi isin haa milkeessu. Jiruu gaarii Rabbi isin haa jiraachisu. Haasidaa fi histii Rabbi isinirraa haa qabu. Saahiraa fi sihrii Rabbi isinirraa haa qabu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Haadhaa fi abbaan keessan yoo jiruun jiraatan, Rabbiin haadhaa fi abbaa keessan umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii rizqii halaal bal'oo waliin Rabbi haa kennuuf. Tokkoon isaanii yookaanuu lamaan yoo sirraa du'an ammoo Rabbi rahmata haa godhuuf. Qabrii isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf. Galmee isaanii illiyyinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا jala gaarii isa waliin Rabbi isaan haa godhu. Isin warra jiru ammoo umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isin haa kennu. Rizqii halal bal'oo Rabbi isiniif haa kennu. Dardaroota warra hin fuune Rabbi jaartii saaliyaa isin haa fuusisu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ammoo ilmaan isiniif haa kennu. Warra ilmaan qabdan ammoo Rabbiin ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isiniif haa godhu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، واخر دعوانا الحمد لله.